Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota, daawwattoota kiyya, kun egaa ibsaa barbaacha itti fufnee jirra. Roobnis akka malee natti roobaa jira. Roobni akka malee narratti bu'ee hono lolaa argitanii jirtanii hono kana keessa deemu jira jechuudha. Kana keessa deemeetiin barbaaduchi jira. Garuma garaan hono as ilaala. Kana keessa deemeetiin barbaadu jira jechuudha. Dachaas illee gara biraatiin barbaaduu kutee, anillee gara biraatiin kutee gara kiyya kana roobni akka malee roobu jira. Kun akkana rooba keessa deemu jira jechuudha. Nu faana tura, du'aayii keessanii nu cinaa dhaabbadhaa, Rabbii isin haa milkeessu jedha. Bakka ta'u duraanii sanillee jijjiiranii jedhanii inshaallah. Egaa ta dur caalaa amma yeroo rafnuu miti, yeroo teennuu miti, hundi kennayyuu bakka sanillee eega jijjiiran gaa saffisaan jala garagallee barbaannee saffisaan isa. Ibsaa hanga arginutti, hanga as baafnutti abadan amma wajjin deemnee, Dachaas wajjin deemnee barbaadaan jirru. Dachaas illee kophaa barbaadu jira, anis kophaa barbaadu jira. Hundi kennayyuu gara gara facaanee addaan baanee barbaadaa jirra jechuudha. Baay'ee teessanii nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jedha. Kabajamtoota hordoftoota, daawwattoota kiyya, amma iyyaa naannoo kana himan Nasraddiini jirattiin bakka ani itti beekuu fi bakka ani itti quba qabu sanirraa bakki tollee jijjiiratte, manallee jijjiiratte, garallee jijjiiratte jedhanii, amma humna keenna magaalaa keessa facaafne, hundi keenna gargar facaanee jechuudha. Ana, Dachaasi, mucaan tokkollee ni jira. Akkasan egaa nama hedduutu nu birmatee jira. Amma yeroo ammaa kana nu cinaa dhaabbachuudhaaf dursalleen nutti dabalamee jira. Namoonni hedduun akka nuti ibsaa baasuudhaaf nu cinaa dhaabbatanii jiranii, nu deeggaraa jiranii, gara garaan magaalaa keessa facaanee biyya karaa hundaan kallattii hundaan itti cufnee jirra. Inshaa Allah nu harkaan baanii, du'aayii keessan nu godhaa, fuunee qabnee fuula keessan duratti as baafna ibsaa dhaqqabuudhaaf. Egaa akkuma isin argaa turtan, viidiyoon amma isaan naannoo ibsaa mul'isanii turanii, bakka itti isaan mul'isan san irra gahaa jirra jechuudha. Amma itti dhaadheen jira. Dachaas illeen achirraan kutee, anilleen asiin kutee, garuma garaan deebine, garuma garaan deemnee insha Allah barbaanna. Kan ibsaan dhabamee, ibsaan badee, wanni nuti manatti deebinu takka illee hin jiru, wanni nuti gallee rafnu takka illee hin jiru. Dhukkee walirraa kenna malee, abadan duunee banna malee, lubbuu teenna isa dura ba'a malee, asii achi xuuxilloota an guddise tana, saroota an guddise tana guutuu isii gurra qabnee guurree akka buuticha fa'inee isin argisiifna, anaa fi Dachaas illeen jechuudha. Akka buuticha fannee isin argisiifna, nu faana tura. Insha Allah du'aayii keessaniin nu cinaa dhaabbadhaa. Rabbi isin haa gargaaru, Rabbi isin wajjin haa jiraatu jedhaati. Dhiifamaa na warri naa gootanis galatoomaa, anis qajeeletiin jira. Insha Allah lubbuun tiyya ibsaa dura baate malee, lubbuu tiyya ibsaafin kenna malee, abaddan osoo ijjina argitu hin miidhamu, osoo ijjina argitu hin ajjeefamu, osoo ijjina argitu hin qixaaxamu. Naafi Dachaas illee garuma garaan barbaacha kenna itti fufnee jirra. Insha Allah du'aayii keessan nu cinaa dhaabbadha. Wallahi hin dhiifnu, hin dhiifnu, haga ibsaa fuunutti duunee banna malee, lubbuun nu bada malee, manatti illee gallee abadan hin haasoynu asii achi hanga harkaan isa fuunutti, hanga jara wajjiin qabnee akka buutitti cafayinutti qabnee, akka feetan akka isin godha isin nuun jettan goona. Nasraddiinii fi Abdillee qabnee akka isin godhaa jettan ibsaanii baafnaa insha Allah biiznillah, Rabbi nu haa gargaaru. Gara garaan barbaachi kenna itti fufee jira jechuudha. Waa takka nu harkaa baa jettanii hin yaadina. Kanaaf naannoo kana galee Nasraddiin manaan naannoo kana gala. Nasraddiin manaan naannoo kana jira jechuudha. Insha Allah yoo Nasraddiin mana isaa bakka inni galu hubadheetiin jira. Abdii bakka hin argin malee dubartootaan yoo Nasraddiin dhabne jaartii isaa fuuna malee, dubartootaan fuusisa malee, yoo harka kiyyaan qabuu baadhellee dubartiidha yoo jettan cinaa dhaabbadhee, duuba dhaabbadhee akka jaartiin isaa fuudhamtee harka keenya galtu na eeggadhaa isiniin jedha. Du'aayii keessan nuu kadhaa, gaafa jaartii isaa fi maatii isaatiin jaartii isaa gargar baafne dubartii fuusisa, harka kiyyaan hin tuqu. Maaliif? Dubartii jira, dubartoota itti erginee Zeynabii fi haadha dursaa jedhanii gaafa jaartii fuune ufiinuu. Fida. Ofiinuu fida jechuudha. Yoo fiduu baate, insha Allah nuti bakka isaan jiran dachii miisanii yoo seenan fuunee cafaynee isin argisiifna. Du'aayii keessanii nu cinaa dhaabbadha. Kun gibbii kana keessa gala jedhanii ni ilaallaa nafan.